Egaa gootichi keenya Haacaaluu Hundeessaa awwaardisaadhaan walitti deebinee jira. Egaa sa'aatii kanallee laayivii darbaa jira kabajamtoota koo. Egaa yoo sangee ta'an waan ajaa'ibateedha. Akkasumas egaa awwaardii lama fudhatee jira jechuudha. Egaa tokko kan badhaasanii Jaan Bojoote akkasumas Artist Zawuriwuun egaa isaanillee badhaasanii ni jiru. Egaa waan baay'ee namatti tolu yoo sangee ta'an egaa injifatee jira. Kabajamtoota keenya egaa laayivii isaallee dhaxxanii chaanaalii gootichi keenya Haacaaluu Hundeessaa irraa ilaaluu dandeessu jechuudha. YouTube isaa Haacaaluu Hundeessaa isuma viidiyoo adda addaa irratti gadhiifamu, sirba gootichi keenya Haacaaluu Hundeessaa irratti gadhiifame jechuudha. Isinillee achirratti hidhattanii argachuu dandeessu. Egaa sagalee isaallee waan adda addaa isinii agarsiisa. Akkasumas egaa yoo sangee taa'uun waan ta'e duunu dubbatee ture. Nunillee egaa isa dhaggeeffanne immoo eenyu akka lammaffaa irratti injifate ture immoo dhannee ilaala jechuudha. Egaa amma gara yoo sangee taa'uun. Yeedaloo muuziqaa cimaatiin badhaasa Haacaaluu Hundeessaa ta'e tokkoffaa isa jalqabaa irratti mooteera. Artist Jaan Bojooteen badhaasa kennaaf. Egaa yoo saniifis kuma 100 badhaasa Haacaaluu Hundeessaa. Hojii kee gurguddoo keessaa warri dhiyoo baree tokko akkan baruu kan na godhe eenyummaa koo isaa fi waltajjii kanaa jechuudha. Inni har'aa egeree koo akkamitti akkan socho'uu qabu Haacaaluun imala bokkuu kanaa naa kenneetti fudhadhe kanuman jedha. Hayyee egaa viidiyoo lammaffaatti gaafa darbinu egaa Siisaay Asaffaan illee awwaardii gooticha keenya Haacaaluu Hundeessaa fudhate jira jechuudha. Sa'aatii kana egaa laayivii irra namni jiru illee gara 7,300 kan waan kana ilaalaa jiru. Kun feesbuukii qofaarraadha. Akkasumas yuutuubii irraa illee gara 12,000 akka baabitu ilaalamaa jira jechuudha. Isin illee dhaqaatii daawwadhaan isin jira. Egaa akkuma viidiyoo lammaffa kana isinitti himaaru Siisaay Asaffaa egaa kana injifatee jira. Awwaardii inni jalqaba irratti inni eebbi laatameefdha. Kabajamtoota keenya egaa isin illee mee wanta inni dubbate nuu dhanne ilaalaa. Egaa Siisaayiif 100,000 waancaa wajjiniin wantuma sitti dhagaame qofaa nutti himta. Maal jedhee akka inni yoolu hin beeku? Yaadatama malee waan tokko guyyaan har'aa kun gadda lama naraaraa dhiichisa. Tokko namoota qaalii lama guyyaa tokkotti dhabe. Tokko ateedha. Lammaffa immoo abbaa kooti. Isaan lachuu guyyaa tokkotti dhabe. Kana keessa ta'een Haceen gaafsan guyyaa naa bilbilee ture. Galgala Haceen bakka dhugaa dhaggeen dhaga'e. Sana keessa ta'een si eegeen dadhabee kan jedhu kan hin barreessu jechuudha. Kanaaf Haceen weellisaa qofa miti. Haceen qaalluudha. Haceen waayyuudha. Nama dursee egeree raaku yeroo tokko tokko qaalummaa guddaa irraa arga. Tarii wanni isarra jiru sunatti darbuun oolumsee dhugaa tanaadha kan akka inni gumgumu na godhe. Garuu ammas gumgumee fixanne hanga dhugaan galtutti. Kanaafuu.